me amma wayyumami gaafilee tuqe gaafileen mana hidhattis mana kiyyattis dirree xayyaaraattis asittis na gaafata tokko dhimma lammaati. Namichi sun abukaatoo dhaqaxaratu oolu beektu. Ani galata nama balleessuun hin barbaadu. Lammaan uummata Oromootiif nama galataati abbaan fide haa jaalatu haa jibbu. Bara durii jedhanii utubaa yookiin immoo bakka dhaqanii waa argatantu jira. Yoo dhaqan shantamatu du'aa'eera. Yoo hafan shantamatu du'aa'eera. Yoo dhaqan shantamatu du'aa yoo hafan shantu du'aa'eera. Amma wanni qabsoo kennaa akka qabattee deemaa jirtu kuni akkasumatti fakkaata. Itoophiyaan biyya impaayera qawween ijaaran qalamaan dhugaa demokraasii saniin finna jettee hagam abdii ejjannoo guutuun guutuutti qabdu. Impaayera qawween ijaaramte akkamiin qalamaan yookiin immoo barreeffamaan irra walii galamu tokko kana. Lammaffaa biyya san keessa waan lama jira. Atillee jettee jirta baay'inaan. Waan lamaan kuni yuunitarii fi federaala. Nama bar amantaa tokko malee amantaa biraatti hin amanne. Nama bee saba tokko malee saba biraatti hin amanne. Nama bee aadaa tokko malee aadaa biraatti hin amanne. Forever and never ati jettee jirta. Uummata kana wajjin afaan kamiin dimokiraasiin dubbatamee biyya impaayera qawween ijaaramte kana deebinee tasgabbeessine hin danda'amu hin yaadamu. Ati meebii Oromiyaa irratti waan tokko fiduu dandeenya. Garuu akka Itoophiyaatitti immoo warri qilleensa olaantummaa bare sun har'a akkamitti danda'ama? Warra bar walqixxummaa akka gabrummaatti ilaalu. Namaayyoo walqixxaa'anii gabrummaa jedhee yaadu kanaan guddatee sammuu isaanii walqixxeessu. Kabraa sadaffaa wanni ani dabalu filannoo haala ittiin isin sochootan arginee jirra. Arginee arlaalaa turre baay'ee sochootanii. Sa'aatima jalaan gaaniiti fuudhaniituma bulloon sakaalamaa oolaniitumaan bulloo achitti buura. Filannoo itti dhufu kanarratti immoo wabiin kee maali? Karaa nagayaatiin, karaa dimokiraasiitiin filannoodhaan yoo qajeeltu taate mee akkamii yoo inni jala ga'ee filannoon boru jedhani bulloo fuudheetumaan sakaalaan fuudhee hidhatti galcha. Baqalaalee achii fuudheetumaan sakaallatti galcha. Kana wanti sitti fide maali? Kana maaltu si gubennaan ibiddaa? Kana maaltu si gubennaan ibiddaa? Kana hin argitaa kanatti maa deebitaa jedhe namichi. Abdiin ummanni kuni qabu ifa. Black and white. Maalinni kaleessallee kafaa'oon agoobara abaa'oo ture. Yoo achi abaa'oo qaban kafaa'oo jalatti agoobara ture. Haala kamiin akka jechuudha ture san keessa deemuu hin barbaadu. Nu abdiin qabnu Oromoo qawwee bitatu qawwee malee abdiin biraan jiru ofi biraan jiru. Fara biraan qabnu. Kafaa'oon haa jiraatu. Filannoo keenya hin qabanna hin jabeeffanna. Garuu Oromoon kafaa'oon filannoon maaliin Oromoo irra jirti qawwee qabaata bitatu qawwee yoo bitatin jiruu qabdu. Biyyi waliin jiraatuun deemu biyya namummatti hin amanne. Biyya amantatti hin amanne. Biyya daayivarsiitii waan jedhamutti hin amanne. Kaleessa achi ilaali booda keessatti. Manuma amantaa obboleessa isaa gadi bahee ibiddatti qabsiisee gubaa jira jechuudha. Nama qubeen akkasitti dudduusan jechuudha. Kana wajjin biyya taana never ever. Yaanni kan keenya fudhanna, si kabajna, si jaalanna, waan isi waliin haa jiraatu. Oromoon immoo tokkummaa keenya san akka gaafa 2018 sanitti haa deebisnu. Jawaariin bunee gara nuti qajeelfatu. Marroolleen bunee gara barbaanne qajeelfatu. Lachuu keenya ija keenya lamaanii jabeeffatuu qabna. Garuu qawwee bitatuun dirqamaa jechuudha. Irratti waan hin jedhamee jira. Kana malee falli biraan jiru. Biyya qawween ijaaramte qawwee qofaan galma ga'amuu danda'a. Kun soba. Atinni ol bakkaa biyyi sanarra teettee
Dubbanni basi ta'uun harka duuba simichiiraniitu gamaa gamana jira karaa inni kana sagalchaa jiru mararaan dubbatee jira. Namni masaraa Minilikseen yookaan Oromoo balleessaa yookaan ofii badaa jedhee jira. Fitateera kan ta'u. Geesseloli farda lugaan kamne maagobsita yookule allayyaatti sigata. Lammaffaa jijjiiramoota biyya kana keessatti dhufan carefully ilaaluun Haile Sillaasee irraa kaafne darbu Mallasaa ammas laalle wanti nature of the regime yoo sirriitti beekin amala adeemsa mootummaa waan jiru sirriitti yoo hubatin tartiibuu baasuun nama dhibaa. Nu akka keenyatti hubannaa gaarii qabna jennee taphanna. Wanti ani sirriitti himu mootummaa sanii biyya san dura alaa hin gallaalaa ture asii. Amma immoo keessa seenee keessattuu immoo macaroo isii keessa mana hidhaa taa'ee ilaalee jira. I think I have a good idea. I think we have developed a sound strategy. Zirziri natti nandirkina. Ala laaleen jira keessa seenee laaleen jira sirriitti. Yaada kiyyanan dhiyeessa. Akka paartiittis yaada isiniif dhiyeessina. Waan dhiyeessinu kana garii jechaan osoo hin ta'in gochaan jijjiiruuf ni tattaafanna. Yoo milkaa'umne milkii booda ola gara. Yoo milkaa'uu baanne doongora san irraa baranna. Haruma harraafee tanumaan naa qofaan isin jaa hedduu galatooma. Yeroo sana dhuguma abdii guddaa godhannee abdii keenya sitti kennannee turre. Amma ogaa nuu darbe jennee amma ogaa yeroon isaas nuu ga'e yeroon keenyas nuu ga'e rabbis nu ilaale jennee iyyuu turre jechuudha. Imaanaan keenya sun hundumtuu har'a hin jiru. Isa waggaa 30 hin dhabin namoota waggaa 30 hin dhabin waggaa 4 kana gidduutti dhabnee jiru. Nama ganda keessanii du'e yoo gaafattan amma biyyatti yoo bilbiltan yoo barreessitan yoo gaafattan namni waggaa 4 kana asitti namni du'e hagam akka ta'e hundumti keessan beektu hundumti keessan quba qabdu jechuudha. Barattooti keenya yuunivarsiitii dhaqanii galuu dadhaban yuunivarsiitii irraatii fooqii irraa gad darbatu karaa irratti cufanii maal godhaniitu makiinaa irraa buusanii ajjeesu. Karaa makeenya irra karaa cufanii nu dura dhaabbatanii naannoo biraatii dhufanii kan keenya jedhanii nutti falmanii konkolaataa irraa buusanii waan barbaadan nu godhu. Raayyaa qabna. Poolisii qabna. Humna addaa qabna. Humni addaa Somaalee yoo fudhattan Somaalee tiksa. Humni addaa Kibbaa yoo fudhattan warra Kibbaa tiksa. Humni addaa Tigree tiksa. Humni addaa Amaara tiksa. Humni addaa Oromoo garuu nutti bobba'ee mana keenya keessatti adamsee ijoollee keenya ajjeesaa jiraadha. Waan nama dhibu kanumti nama gaddisiisu wanti jennus akkuma sila jenne wanti nu dhabsiise kanadha. Saba keenya keessaa nama ba'een numti deebinee dhumuu keenya. Namni bakka biraatii dhufee nu ajjeesaa hin jiru. Namuma keenyatu deebisee nu fixaa jira jechuudha. Poolisiin ormaa saba isaa tikfata. Poolisiin keenya garuu ganda keessa deemee saba isaa adamsee ajjeesa. Ijoollee amma du'aa jiran kana baay'ee isaanii kan ajjeesaa jiru. Akka bineensaatti ka adamsaa jiru. Humnuma addaa mootummaan kun ijaaree bobbaasee namumti afaan Oromoo dubbatu nutti bobbaaseedha jechuudha. Kanaatiif afaan Oromoo dubbatan malee garuu mootummaan kun mootummaa Oromoo miti kan ittiin jennuuf kanaaf. Mootummaa Oromoo miti. አይ ለምሳሌ ቅንጅት በምርጫ 97 ቅስቀሳ ወቅት ከዛም አልፎ ኦሮምኛ ከአማርኛ ጎን የሥራ ቋንቋ ይሆናል ብሎ በአደባባይ በፕሮግራም ተጽፎ ነበርና
ምን የሚያሳስብ ነገር አለ ብዬ ነው እስከዛ ደረጃ ተሄዷል ነው አዎ እነዚህ ነገሮችን ተብሎም እንኳን በወቅቱ አንተ ዝም ብለህ በፕሮግራም ውስጥ ጨመርከው እንጂ የጨመርከው ታክቲካል ለሆነ ነገር እነሱን ለማማለል ሌላ ጊዜ ደግሞ ዞር ልትል አይነት ነገር ፈጽሞ መኖር እንደሌለበት ሁለተኛ በመገንጠል መልኩ የሚደረገው እንቅስቃሴ ፍለፊት ያለ ምንም አድርባይነት የትም ሊወስድ የማይችል እዛ አካባቢ ኦሮሚያ የሚባል ነፃ የሆነ ግዛት ተመስርቶ በኢኮኖሚ እየበለጸገ በቋንቋውን እየተጠቀመ ባህሉን እያሳደገ የሚሄድ አንድ አገር ነፃ አገር መመስረት የሚባለው ነገር በኢትዮጵያ ተጨባጭ ሁኔታ ሊመጣ የማይችል በኦነግ በኩል ለረጅም ጊዜ ሲታገሉ ነበር ጠመንጃም አላቸው ወታደርም አላቸው ከነሱ ጋር ያለው ደግሞ ግንቦት 7 ነው ሁኔታዎች ተሳክተው ወደ ማዕከላዊ መንግስቱን የመቆጣጠር ነገር እንኳን ቢመጣ ልክ ህወሓት ኦነግ ላይ ያደረገውን ነገር ኦነግ ግንቦት 7 ላይ የማያደርግበት ነገር ምን አለ ብለው ይሄንን ስጋት የሚገልጹ ሰዎች አሉና እንዲያና ክፍተቶችን እንዴት ነው የምታዩት ከኋላ ልነሳና ኦነግ ጠመንጃ ያለው ኃይል አለው የሚለው ነገር ይሄንን አይነት አሁን በሚባለው ደረጃ ተጽዕኖ ማድረግ የሚችል ኃይል ይሄ ድርጅት አለው ብሎ የሚከራከር ሰው ያለ አይመስለኝም ምክንያቱም በአደባባይ የምናየው ነገር ነው ስለዚህ ያ ዝም ብሎ መከራከሪያ ነው ይመስለኛል የታጠቀና የተደራጀ ኃይል አለውና አሁን ያለው ስርዓት ቢናጋ በዚህ በታጠቀና በተደራጀ ኃይሉ አማካኝነት ዘፍ ጠቅላላ ሀገሩን በሙሉ ሊቆጣጠር የሚችል ወይ ሌላ ተጽዕኖ ሊያደርግ የሚችል አቅም እንዳለው ተደርጎ የሚቀርበው ነገር ሪያሊቲው ጋር አይሄድም ያለው ስለዚህ ከውጪ ማለት ነው እንደ ጋዜጠኛ አንተም ካለ የት ነው ያለው እስካሁንስ ምን እየሰራ ነው በሚል ጥያቄ አንስተህ መልሱን ታገኘው ይመስለኛል የዚህ አይነት ኃይል ራጁማ ባራም ባራስ ባራናለ እስክታ ሲርባ ኢምፓየር ቢያን ተሉዲባ akkuma nama dubbachuudhaaf yaala isin mirga qabdu biyya ormaa keessatti mirga qabdu nummoo biyyuma keenya keessatti mirga hin qabnu mirguma ishee waggaa 4 irraa qabnu illee har'a hin qabnu iseen yeroo tokko al tokko nutti mul'isanii ifa isheetti qoma ishee billichi nutti godhanii nurkatti dhaamsan nurkatti balleessan utuu sirbinee hin quufin utuu galateeffannee hin quufin yeroo suma deebi'ee wanta nuyi qabne hundumtuu bishaan nurkatti namme nu jalaati bade jechuudha waan inti namanni isin gammachiisuuf harka isin dhoofsisuuf walabummaa oromiyaa hin jennu Gallaba gowa biratu kana addan kutu debi nake batu rakizangasu komo goda damma kirima gange gunna mombasu ከጃፎ ሁሉ እናያቸዋለ ይህንን ማወቅ ያለባቸው አገራቸው እኮ አይደለም ካስፈለገ እና ታሪካቸው ያለማወቃቸው ስለሆነ ያደረገው ጥሪ አስቁሙ ብለናል ተጋግመን እንላለን አማራው ግን የትልቁ ሀብቱ የስነልቦና የበላይነቱ ነው በስነልቦና አማራው ተጠቅሞት አሸንፎት ስነልቦናው ምንጊዜም የበላይ ነው አሁንም የተነቃቸው ይሄ ነው ኢትዮጵያዊነት አልሞት ያለው አማራ አልሞት ያለው ስነልቦናው የበላይ ስለሆነ ነው እነሱ ናቸው በባህላቸው ብልት መቁረጥ ጡት መቁረጥ የኦሮሞው እንጂ የአማራው ባህል አይደለም አሁንም በዚህ ባለንበት ዘመን ጉርጆች ይቆርጣል ይሰልባል ራጁማ ባራም ባራስ ባራናለ እስክታ ሲርባ ኢምፓየር ቢያን ተሉዲባ ለኪ ሰባብ ሰብለሞonni kun adda babayanii biyya mataa isaanii jaarratanii deemuu qaban jedhu har'a eegalle waggaa 50 dura eegalle yaada san humnaan ukkaamsina warra jiru duras hin dhaaban yaadni sunis mirga sabo isaa amansiisee deemnaan garasitti illee deemamuu hin danda'a garuu akka amannutti akka kaafaa'oon amanutti akka Jawaar Mahammad amanutti akka Baqqalaa Garbaa amanutti Mararaa Guddinaaf hoggansi keenya gubbaa hamma jalaa jirutti qorannee itti yaadnee bilcheessine amannutti
Oromoo kan fayyadu sirna federaalawaa dimokiraatawaa ta'eedha. Konsikwensii keessa deemuun barbaadu. Akka amantiitti ni qabuudhaan beekaa. Irra deddeebinee itti yaadneera. Kitaaba dubbifneera. Saba keenya dubbifneera. Sabaaf sablammoota sana dubbifneera. Garamitti akka deemu waan hubannuuf kana qabannee kan deemnu. Ilaa yaada biraa hin cunqursinu, yaada keenya garuu irraa hin sochoonu. Lallaba gowwaa firatu kana adda kutu deebiin dhaggeeffatu rakkisaan gaasu gomoo booda dammaqni waaqaangee kunna mombaasu. Galatoom yaa woboo leenca daggalaa goonni injifachuu ba'e duruu injifatee gala. Waan nyaattee dhugdu dhabdee yoo bultellee agabuu hin sodaanne hin baqanne warra reef humna qabu. Takka dafqa gootummaa takka dhiigaan of jiistee bineensa wajjin jiraachaa Oromoo kabachiiste. Galatoom yaa qarree, galatoom yaa qeerroo gaachana uummataa kan nidhaaf ajjeechaadhaaf gadi hin qabanne mataa. Lubbuu tokkittii keerra bilisummaa filattee xiiqiidhaan harka duwwaa qawwee dura dhaabbatte. Utuu si ajjeesanii utuu si didirsanii qabsoo dhugaan finiinaa hin ta'u jettee diddee karooraaf kaayyoo diinaa kan bakkatti galchite dhaadannaa warra roorroo riqicha bilisummaa galatoom yaa qeerroo. Galatoomaa hundinuu waanuma dandeessaniin fala dhugaa faltanii guyyaa akkasii akka garruuf kan aarsaa kaffaltanii. Ati immoo yaa diinaa yaa inaaftu yaa warra ajjeestee bartee yaa warra nyaattee bartee yaa warra saamtee bartee arra meerreessa jirta boolla maalitti galtee. Waggaa lama fuuldura hiriira nagaa baanaan asitti nu garafte dullaa gaafasiisan arra fiddeen dhuftuu maaf hafte. Gaafa qawweef ulee baattu gootan turre ati maali? Muka yaabbattees ta'u mee as ba'ii nu ilaali. Bulguu nama nyaataa jechuudhaan maqaa isaa jijjiirtee abaawaati balleessuuf bara meeqa micciirte. Innati waa'ee isaatiif dhaloota meeqaatama boolla du'aa seensite, isa kaan qaama cirtee, isa kaan maseensite. Diina uummataa fakkeessuuf fiilmii meeqa hojjette, abaa'oon cabeera, badeera, du'eera innati jette. Innati abjuu keetiin saanduqaan martee keesse boolla walakkaa innoo kunoo as jira mee kottuu laali takkaa. Kottuun jedhe kaa kottu maaf akka durii hin taane bakka baa'oon jiru natti maa jettee xinnaa fi guddaa Oromoo fannistee reebaan baane. Innati dur dukkanaan arguudhaaf lafa kottu arra ifa guyyaadhaan addana jira kottu. Dhibbaa fi kumaatamaan otuu hiriirtee yaatu taankii fi matarayyasiis otuu hidhattee baattu alaala dhaabachuudhaan dhaquu sodaattee bira wobooti bosona isaa abiddaan gubaa turtes kunoo biyyuma isaa jira. Yoo barbaadde karaa mirgaa barbaaddes karaa bitaa callisii magabba'i amma akkuma gabbaatiin abaa'oodhuma argita. Shira lafa jalaatiin dhaabitti nu gurgurtee atillee Finfinnee keenya maaster pilaanii keetiin nurraa fudhachuuf turte. Cooba dhiigaaf lubbuudhaan daangaa biyya isaa eegee in taane egaa maal goota Oromoon koo xiiqiidhaan of kennee of wareegee. Arras warri mataan si dhukkubu warri garaan si woko kumeetti yaadi yaatiru dhimma Finfinnee irratti si'achi qoosaan tokko Oromoo bira hin jiru. Jaalala awwayya jennee malee kan obsaan hunda baannu qawweeyyuu moonee as geenye dhagaaf wacan sodaannu galatooma. Walee lataa kanayii dhaabadhaa naasi badhaa maalo. Mariana.
Goya kero go Mariana. Goya durbe go Mariana. Goya durbe go Mariana. Yano mare, yano gala, yano Mariana. Yano mare, yano gala, yano Mariana. Goya obo go Mariana. Goya kare go Mariana. Goya